ijolle fayya akkatanu fi dukkumni akkanu hin qabneef faru farsa harka keenya sirritti diqachuun waliin haabaru faru danjal qabna kudan karaan sasalphaan qulqullina harkaaf sadarkaan kudan sasalphaa fayya keenyaaf jecha kudan karaan sasalphaan qulqullina harkaaf sadarkaan kudan sasalphaa fayya keenyaaf jecha tokkoffaan harka keenya bishaaniin jiisna lammaffaa saamunaa itti rigna sadaffaan harka keenya sirritti rigna kudan karaan sasalphaan qulqullina harkaaf akkanatti diqannee fayya keenya arganne kudan karaan sasalphaan qulqullina harkaaf raffaan duuba harka keenya sirritti rigna shanaffaan quba keenya wal keessa dabarsuudhaan walitti rigna jahaffaan duuba quba keenya harka keenyaan sirritti rigna kudan karaan sasalphaan qulqullina harkaaf akkanatti diqannee fayya keenya arganne kudan karaan sasalphaan qulqullina harkaaf torbaffaan abbudduu qubee keenya sirritti sukkuumna saddeettaffaan jidduu harka keenya quboota keenyaan sirritti rigna saglaffaan bishaaniin qulqulleessina urnaffaan dhumarratti fooxaadhaan ni qulqulleessi kudan karaan sasalphaan qulqullina harkaaf qulqullina harkaaf qulqullina harkaaf